Kenya kabajaa fulfinaa bakka jirtan maratti isin adeeggamu. Dhaggeeffattoota keenya tartiiba qophiilee keenya har'aaf qabannee dhiyaanneen isin beeksisa. Tartiiba qophiilee kana beeksisuudhaan haga xumuraatti isinii waliin kan turu an Ibsaa Gaaddisaati. Ummanni Oromoo akka sabaatti qabsoo jabaa mootummaa Habashaa waliin taasisaa ture injifannoolee jajjaboo galmeessisee jira. Injifannoolee kanneen keessaas sirni gadaa Oromoo galmee hambaalee UNESCO yookiin dhaabbata barnoota saayinsii fi aadaa tokkummaa mootummootaa irratti galmaa'u isaati. Kanaaf baga gammaddan baga walumaan gammanne. Qophii galmaa'u sirna gadaa Oromoo irratti xiyyeeffate oduu taansinee isiniif dhiyeessina. Gartuun ogeeyyota fayyaa miseensota waraana bilisummaa Oromoo baatilee lamaaf giddugala mooraa leenjii adda bilisummaa Oromootti barumsa fayyaa irra turan barumsa isaanii xumurachuun saadaa 27 bara 2016 eebbifaman ilaalchisuun gabaasaa addaa qopheeffanne gara xumura qophii keenyaa irratti isiniif dhiyeessina. Hundumaa hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana bu'uudhaan akka nu hordoftan isin affeera. Amma gara jaala oduu dubbisuuttan isin ceesisa. Irra deebi'uudhaan aashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu qabannee dhiyaanne irraa oduu har'aa akka isin dhageessisu an waaqoon oleeti. Hayyuun Oromoo kabajamaa fi jaalatamaan Dr. Sanyii Iddoosaa waraana Agaaziitiin ukkaanfame.